Ashamaa harka fuunee akkam jirtu jaallattootaa fi hordoftoota chaanaalii yuutuubii bilbila koon arras waan haaraa tokko isinitti agarsiisuu fi innis suuraa keenya akkamitti suuraa kaartoonii akka fakkeessinu isinitti agarsiisa. Innis appilikeeshinii kana buufattu. Appilikeeshiniin kun pileestoorii irra jira. Footoo laabittanii search gootu, liinkii isaa diskiripshinii irra isiniif kaa'uu nan danda'a yookaan immoo chaanaalii teelegiraamii koo irraa buufachuu dandeessu. Sana booda keessa seentuu, keessa erga seentanii load godheedha kan inni si fiduu. Xiqqoo connection barbaada waan ta'eef WiFiidhaan osoo fayyadamtanii gaariidha. Amma inni fiduutti eegna. Kun egaa akkuma agartan top trends, recent, manual kan jedhu nu fidaa. Sana booda hin filannaa jechuudha. Suuraa keenya akkamitti edit akka gochuu dandeenya, amma kan mucicha kanaatiin edit godhachuu barbaanne keessa seennaa, sana booda dhannee suuraa filanna jechuudha. Tole egaa kun akkuma argitanii fuuladha kan inni barbaadu. Fuula barbaadee erga argatee boodadha. Sana booda kan nuti gochuu dandeenyu, amma fakkeenyaa fi suuraa tokko fudhannee akkamitti akka goonu isinitti agarsiisa jechuudha. Suuraa kana filannaa, erga filannee booda mallattoo xiyyaa ishee gara gadi jirtu kanatti buuna, sana booda hin eegnaa jechuudha amma inni ready godhutti. Kun egaa akkuma agartan kana process godhee nuu fideera. Kana booddee as keessaa kan nutti tole filanneetu fayyadamna jechuudha. Amma fakkeenyaaf inni jalqabaa natti toleera yoo ta'e isatti hin bu'a jechuudha. Ammas process godhee sana qofaatti naaf baasa jechuudha. Ammas eegnee walitti deebina. Kun egaa akkuma agartan qofaatti nuu baasee jira. Suuraa kana akkanitti miidhagsee isiniyyuu ragaadha. Kanaafuu suuraa kana erga xumurree akkasitti bareedina isaa erga agarree booda tuqaa shadii ishee irra keessa jirtu isatti buuna, save to device kan jedhutti buune. Sana booddee memory keenya irratti yookaan qafoo keenya irratti save nuuf godhaa, bifa kanaan bareechachuu dandeenya jechuudha. Kana isinitti agarsiisuuf hin dhufee. Viidiyoo kana jaallattanitti taanaan like gochuun dagatinaa. Chaanaalii keenya subscribe godhaa isiniin jenna. Viidiyoo taanuun amma wal agarruutti nagaatti tura.